Tajriidu sariihi baratamuudhaa deema. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. كتاب حور العين. Alhuuru lcayni jechu, alhuuru lcayni jechu, alhuuruun gabrootan adaadiidha dubbatuu deema. Alcayni jechuun hassaan alwujuuhi icdaama alaayuni, ta ija babbaree, ta fuula bareeddee ija gurguddattu jechu. وصفتهن. Mallattoo isaaniitiifi baaba. عن انس بن مالك رضي الله عنه. Anas ilmi Maalik maal ja'a? عن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuula irraa fuudhee. قال: جاء. لو أن امرأة لو أن امرأة doo intaloon takka hurawayniirra من أهل الجنة warra jannataarra اطلعت إلى أهل الأرض gara warra duniyaa kanatti mul'atte, duniyaarra as baate, لأدعت ما بينهما waan baasennaa idduudhaan iftiinsiti. ولملأته Fooxaasiidhaatiitu ريحا walamala'atuhu baasennaa ni guutti. Riihan urgaadha guutti. ولنسيفها Ammoo fooxaasiidhaatiitu على رأسها mataa isiirra haa jiru خير من الدنيا وما فيها. Duniyaarra caala, waan duniyaa keessa jirurra caala. Araada bidduniyaa al-ardatti fedhe, wamaa fiihatti asaasaha wa mataa'ahatti fedhe. وعنه رضي الله عنه قال: Jeebar. بعث النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni erge. أقواما Aqwaaman ummata hedduu ni erge. من بني سليم Warra banii Suleymirraa kan tahan إلى بني عامر gara warra banii Caamiri erge. في 70 Nam 70 wajjin erge. فلما قدموا Falammaa qadimuu, yogga dhufan duuba nabitti. قال لهم خالي قال لهم خالي: Isaanii ni jee isumni kiyya. أتقدمكم؟ Ay, ogguunii fi dhufan bakka ummata sanitti, ataqaddamukum, anaa isin dura dabra. فإن أمنوني Yommuu ummanni sun nagaya na godhan, umma qoomii san baanaa bara. Qoomii sanitti hoggan ayne eessumni kiyya akka jee anaa isin duratti dhaqaa. Yoo nagaya na godhan hoo حتى أبلغهم hammaan isaanii geessutti عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulirraa ergaa hammaan itti geessu nagaya na godhan tolte. وإلا كنتم مني Ammoo yookiin isin narraa ni taatan قريبا nan dhiyaattan, narraan fagaattan, yoo lola taatellee hin beeku. فتقدما Durfame gara ummataa. فأمنوه Nagaya godhan. فبينما يحدثهم Nabi duuba gaa eessuma kiyya sanii isaanii odeessu عن النبي صلى الله عليه وسلم rasuularraa isumaa odeessu إذا أومأوا إلى رجل منهم gara gurbaa tokkoo ishaaraa godhan, ehey maal eeyda? فطعنه برمح Faxaanahu, eessuma kiyya sun waraanaani dire. فأنفذه Faanfadahu, fullaasee gama haaniin baase. فقال: الله أكبر. Faqaala, eessumni kiyya ni je, Allahu akbar, rabbiin guddaadha. فزت ورب الكعبة. Fustu, jannata milkaawe, rabbii kaabaatiin kakadhe jannata milkaawe. ثم مالوا. Takkaa'u shahidummaa milkaawe ja. Summa maaluu, duuba ummanni sun daban. على بقية أصحابه. Hafaa egaa tole, saahiba eessuma kiyyaa sun ka alaa baqiyati asahaabihi, hafaa warra isaa wajji yaa'u nam 70 kana irratti as maqan. فقتلوهم. Hunda isaanii gatan. إلا رجلا أعرجا. Gurbaa hokkolaa tokko malee jeesan. صعد الجبل. Gaara duraa ol kore. فأخبر جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم. Duuba malaku Jibriiliin nabi Muhammadii Madiinaa jiruufi odeeyse. أنهم قد لقوا ربهم. Ummanni ati ergite 70n san dhumanii rabbi qunnaman du'aan. فرضي عنهم. Rabbiin dalagaa isaanii irraa jaalate. وأرداهم. Isaanillee gammachiise. فكنا نقرأ. Fakunnaa, gaafa duree, naqra'u, ni qaraana, quraanatti qaraana dubbii kana. أن بلغوا قومنا. An ballighuu qoomanaa ummata keenya yaa Rabbi nurraa geeysi. أن قد لقينا ربنا. Nuti dhumaan Rabbi keenya qunnamne yaa Rabbi ummata nuu geeysi. فرضي عنا. Rabbiin nurraa jaalatee nullee gammachiisee nurraa geeysi. ثم نسخ بعد. Achi boodaa labsiin isaan ishaarame jechuudha. فدعا عليهم 40 صباحا. Duuba Nabi Muhammadiin bultii 40 baare ummata san. Quraana nu barsiisanii ummata nuu hannii jedhanii bar. Akkasin nam 70 deemaa diin barsiisaa jedhanii bar. Yogguu isaanii dhufan dhabamsiisaniituma fixanii bar. Bultii 40 baara duuba Nabiin qunuuta keessatti. على رئل وزكوانا. Ri'ilii fi Zakwaan abaara. وبني لحيانا. Warra Banii Lahyaanis ni abaara. وبني عسية. Warra Banii Usayyaatis ni abaara. الذين عصوا الله ورسوله. Rabbi rasuulka lafan sun ni abaara. عن جندب بن سفيان رضي الله عنه. جندب بن سفيان الراهينما. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. كنو رسول بر. كان في بعض المشاهد. كان في بعض المشاهد. غريق أبسو خيزتني. وقد دميت إصبعه. حالا موقف نسان كودي ديني. فقال. فقال هنوني جي. هل أنت إلا إصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيت. هل أنت أتني تاتي يعقوب حنانا. إلا إصبع دميتي. وبدي دتكم ليس احتمالي. وفي سبيل الله. وفي سبيل الله خرى ربي خيستي. ما لقيتي. ما لقيتي والنأتي كنمت. هل أنت إلا إصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي. أتكم مديد ذكابر. خرى ربي خيستي واني كنمت جج. وقوفا وما علمناه الشعر وما ينبغي له جاء. وللون بمحمد راملت نلم برسيفني هو ليسني جامي خندو بالا تلازمين دميتي وفي سبيل الله ما لقيتين خارج عن الشعر جنة. لأنه مقروء بتاء الحركات تاء حركات قراملة. هل أنت إلا أسبوع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي يجو. تكاو قالوا بلا قصد ملجئ جنان. آية. عن أبي هريرة رضي الله عنه. أبا هريرة مالجا. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. رسول كنوني والذي نفسي بيده. ربي لبن تركسا جرتن كهن. لا يقلم أحد في سبيل الله. لا يقلم أحد نم تقلن همدي فمخرى ربي خيستي. والله أعلم بمن يقلم في سبيله. والله يعلم ربي تيتو بيخ نمر قامدي فمو جملة معترضة يعني مبتدا خبر الدرده. أنا ما قامدي فمو ربي بيخا. إلا جاء يوم القيامة. ويا قيامة دفهم له. وجرهه. حال مدانسا. يصعب دما. يصعب بركتون ديغا بركتون. اللون لون الدم. بفتمو ديغا سني ديغو مفكاتا. والريح ريح المسكين. أرغان سابو أرغان مسكين فكاتا. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. أنس بن مالك كنوني جاء. غاب عمي. غاب عمي أدير رخيتكني فقاتني ملتاوي. أنس بن ندري رضي الله عنه. أنس بن ندري خنتني ملتاوي. عن قتال بدر. لولا بدري راي ملتو ديمي. فقال يا رسول الله. دوبني جاء قسيا إرقان ربي. غبت عن أول قتال. لولا دران رانيني ملتاوي. قاتلت المشركين. خيزة كافر الله تراني نملتاوي. لئن الله أشهدني. يا رب العالمين النجيس. قتال المشركين. لولا كافر أنا يا ربي النجيس. ليرن الله. ناركو جرات ربي. ما أصنعوا. واني نندلق ربي ناركو جراتا. فلما كان يوم أحد. ويا الله تقوت هجرة رفاجأ. وانكشف المسلمون. غنم درامو وانكشف المسلمون جي. كافر مو جابه. وانكشف المسلمون. اسلام ني جابه. قال Jee. اللهم إني أعتذر إليك Yaa Rabbi an gama keeti qulqulliidha. مما صنع هؤلاء. Waan jarri kun dalagurraa qulqulliidha. يعني أصحابه. Islaama ta'ee an kaafira dheeysurraa qulqulliidha jedha. وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء. Amma gama keeti qulqulliidha waan ummanni kun dalagurraa. يعني المشركين. Kaafira ta'ee islaamaan hin lolu. Islaama ta'eetis an kaafiran dheeysu jedha. ثم تقدم. ثم تقدم أنس kun ni durfame. فاستقبله سعد بن معاذ. Sa'ad ilma Mu'aazii dheeysaa kaafira dheeysaatti dhufe. Guyyaa Awusan ni dheeysanii. Sa'ad ilma Mu'aazii dheeysaatti dhufe. فقال يا سعد بن معاذ. Yaa Sa'ad ilma Mu'aaz. الجنة. الجنة أريد الجنة مطلوب الجنة jechu. Barbaadamaan kiyya jannata. ورب النذر. Abbaa warra keenyaatiin kakadhe wanni niin ani barbaadu jannata. إني أجد ريحها. Ani urgaa jannataatiin arka. من دون أحد. من عند Uhudin Uhud bira loluudhaan. بالسيف. Ayee? بالسيف. Injuu. قال سعد. قال سعد Sa'diin ni jee. فما استطعت يا رسول الله. Allaani waan danda'u yaa ergaa Rabbi. ما صنع. ما صنع Anas bin Nadri jechuudha. Ka ummanni dheefa yaa'u. Dheefa ori'u inni aduwwicha jechuudha. Akka inni dalagu san nuti waan dandeenye. قال أنس. Anas ilmi Maalik ni jee. فوجدنا به. Adeera kiyya Anas ilma Nadrii saniin ni garre. 89 ضربة. Dhawicha 80 fi waa. بالسيف. Keessa seene haa. Ogguu inni keessa seene walakkaa seene. Waan gatu gate akkasii marraa 80 faa dhawan. Haaya. بالسيف. Habaleedhaan kan ta'e. أو طعنة برمح. Takkaa'uu diricha waraanaan ta'e. أو رمية بسهم. Takkaa'uu darbachiisa moolaa waan ta'e. ووجدناه. Ammoo Anas ilma Nadrii ni garre. قد قتل. Ha ajjeefame garre. وقد مثل به المشركون. Kan kaafirri isa ciccire garre jedhe. فما عرفه أحد. Nam tokkolleen adeera kiyya Anas ilma Nadrii san hin beeyne. إلا أخته. Obboleettiidhaan beeke. ببنانه. Fiinxa quba isaatiin bishaamatii bibanaanihi jedha. Shaamaa jechuun bartaa takkaa'uu heena fiinxa qubaa jiruu ni beekan malee nam tokko hin beekne. قال أنس. Anas ilmi Maalik maal jedha? كنا نرى أو نظن. Innaa naraa nuti ni yaanna أو نظن takkaa ni herregna. أن هذه الآية. Aayaanni Qur'aanaa kuni. نزلت فيه. Anas ilma Nadrii keessa bu'eedha yaanna. وفي أشباهه. وفي أشباهه. وفي أشباهه. Fakkaataa isaa shajaa'atan jeenyummaa akka isa fakkaatu. من المؤمنين رجال صدقوا. من المؤمنين boo dhiirarraa dhiiraa jira jechuun. من المؤمنين mu'mintootarraa dhiiraa jira jechuun dhiirarraa ammoo dhiiraa jira. Dhiirti waliin maqaa fuute. صدقوا. صدقوا. Kan dhugoomsan. ما عاهدوا الله عليه. Waan Rabbii firra ballaman ka dhugoomsuu jira. إلى آخر الآية. Amma dhuma aayaataatti joofe. وقال. Jee. إن أخته. إن أخته obboleettiin Anas bin Nadrii adaadaan tiyya takka ja'a. وهي التي تسمى الربيعة. Rubayyaa binta Nadriitti yaamamti. كسرت ثنية امرأة. Gaaf tokko ilkee duraa takka intala takka irraa cabsite. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duuba rasuulli inni ajaje. بالقصاص. Bilqisaas immoo ilkee irraa cabsachuutti ajaje. فقال أنس يا رسول الله. Anasin duuba ni jee yaa ergaa Rabbi. والذي بعثك بالحق. Anas bin Nadrii kana ja Rabbii Quraanaa toohidaan si ergeen kan hadde. لا تكسر ثنيتها. Ilkeen adaadaatii yaa ilkeen ammoo rubayya'ii abadan hin cabsamtu. فرضوا بالعفو. وإنما قال رجاء من الله العفو Rabbi irraa dhiifama kajeeluuf jee malee Rabbi dura dhaabbatuudhaaf himi. فرضوا بالعرش. Kun ogumaa jaalatan. وتركوا القصاص. Ilkee cabsachuu dhiisan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dubbii kana harka rasuuliin ni jee. إن من عباد الله. إن من عباد الله gabroota Rabbi irra. من لو أقسم على الله. Nama edoo Rabbi irra kahate. لأبره. لأبره jechuun kakuusaa Rabbiin dhugoomsuufii jira. Akka Anas bin Nadrii kana. سبحان الله. Subhaanallahi ati lachuutuu hin qabdu.